Shabalee Orootu dheengadda harka diinaa ijoollee nayxee arraan tana ichi nayxee niin baate gidee jettu. Atii diimaa bareedaa furdaa tan qallattee as deebite. Gurraachomte. Arraan tana rabbiin xiqqoodha wanni martu jechuudha. Abubakar kalee mana hidhaa Sa'idii wajji jira har'aan kana inni biraa bahe. Borummoo Sa'id akka argitee oolee hin bulle argitee akka inni bahu abdiin qabna. Ani haa ta'u gammuu eegan feene jedhee mirga qaba. Ammas ta'u borus ta'a jiruun dirqiin hin taatu. Jaalala nama taate malee. Namni kun wanti isa galche illee hin jiru. Jalqabumarraa dubbii isa hin galchine keessa galee keessaa dhaabbadhu jenneeni didee asiin nu gahe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattoota fi hordoftoota Asaantii Food akkam jirtan nagaa qabdan akka nagaa qabdan abdii qabna nagaan irra walitti jechaane waan addaa qabannee jedhee dhufne wanni addaa maal jechuu keessan oolamu gammachuu Abubakar kanaa wal nu deebise kanaafuu mee salaama gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota Asaantii Hood akkam jirtan nagaa jirtanii bakka jirtanitti nageenyi keenya isin haa dhaqqabu jecha har'aan tana kan maaliin dhuftan jechuun keessa hin oolu wanni nu dhufneef illee keessummaa haara Abubakar jechuudha kalee ala jiru har'aan tana kunoo galee ayyiraa fuula argite warroota aduwwii duratti akka mul'atuuf wal bira dhufnee waan kana dalagaa jira jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi hordoftoota Asaantii Hood akkam jirtan nagaa keessanii fayyaa keessanii alhamdulillah har'a nama badee isiniif finnee dhufnee jirra nama badee kaminne yoo jettan kinoo nu cinaa jirra jechuudha warra fattaalotaaf warra gijibaan deemtan kana har'a ka duraan ililchitan karra har'aa gaddaanii fi bu'aan akka boochan abdii qabna isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoonni Asaantii Wood. Nagaa qabdanii fayyaa keessanii isinin jecha sooshaal miidiyaa kanaafis ka haaraa kanaaf jechuudha. Miidiyaa kanaaf haaraa garuu immoo isaan waliif haaraa miti jechuudha. Asirrattiin haaraa dhufe malee. Kanaafuu dursee Galatoomaa isiniin jechuu barbaadan daawwattootaa fi hordoftoonni Asaantii Wood jechuun akka jechuun nu faana rakkachaa turtan abdii qabnaa maaliifuu Oromoodha. Oromoon tokko bakka tokko yoo rakkate hunduu akka wal duuka rakkatu waan beeknuuf qalbiidhaan warroonni nu faana rakkataa turtan galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Kanumatti aansee warroota nu bira jiraniin illee ka aduu fi qabbana keessa dhaabbatanii nu wajjin rakkachaa turaniin galatoomaa jechuu barbaada osoo waan biraatitti hin dabrin jechuudha. Akkasuma har'a waan addaa adawwii haasida histii kaleessa ililchaa turan arra immoo ni gaddan. Akkasumatti arra shabalee Orootu dhaamsa nagayaatiin kannaaf haa dhageeffatu. Akka barnoota isaa ta'u jeetiin abdii kanna abdii qaba. Kana waan ta'eef shabalee Orootu dheengadda harka diinaa ijoollee nayxee arraan tana ichi nayxee niin baate gidee jettu. Atii diimaa bareedaa furdaa tan qallattee as deebite gurraachomte. Hedduu takka nama gaddisiista boon. Nama hiitee fuula kamiin mee nama kana dura dhaabbattaa mee? Akkamitti dhaabbatta? Inumaatu afaan akkana ol qabdeeti akka nama wanni tokkotti ichi dhaabbatta. Hin qaanfattu? Harka bakka mootummaa jira malee silaa har'aan tana sirraa lafa kaayatiin haareetti ilkee re'ee barbaannee si guurra si keenya. Kana waan ta'eef arra booda bakka sanitti hin dhiyaatin. Kana sa'adaa warqii show gammachuun kee gadda taa deebi'u. Abubakar arraas ta'e borus ta'e abbaa mana keetiiti miti. Abbaa mana ijoollee haadha ijoollee isaati. Kijibduu hin taane dubbiin tee. Hin milkooyne waan yaaddaniif bakka hin geenye. Arrammoon gammachuu akka ajaa'ibatti waan feene haasoyna. Abubakar Nuubee Sa'iidis faana jira. Rabbi wajji isaas itti cabcabnee itti cilooyne ni baatna. Waan ta'eef Rabbi irraa abdii kaayanne akkasumatti daawwattoota fi hordoftoota keenya du'aayin akka nu cinaa dhaabbatan isaanirraas du'aayii kaayanne nutis humnaa fi maallaqaan cinaa dhaabbachuudhaan Sayid as baasna jeetin abdii rabbi wajji qaba. Shabalee Orootu ati immoon kijiba dhugaa fakkeessitee Abubakar ilmaan qaba Sayidoo ilmaan hin qabu hin yaaddu Sayid maal Sayid maali ilmaan isaa maali Abubakar ilmaan ilmoon isaa maali gizeettu Abubakar hangam takka isaan kana adda facaasuuf amma hoo isa kana jalaa bittee Sayid jalaa saayii godhachuuf isaa wajjin beekaa sol naqee arra si gabbaase jettee. Filma kanaan silaa ati yaalii godhuu yaalte ammoo siin taane fashalte. Sa'iidii fi Abubakar warra har'aan tana lubbuu walii walii kannu. Warra achi keessatti qabbanaa fi beelaa fi qorraan achi keessatti warra akka malee akka hin taane goote. Arramoon afaan qabaatte deemeetiin isaan baasa. Gizeettu yaadi. Nama sobuu bartan sobi. Yuunivarsiitii isin irraa baatan kana nuti amata 10 dura irraa keessa turre. Keessa baane. Eeka akkuma asaanti jedhee ni argitanii har'aan tana rabbii xiqqoodha wanni martu jechuudha. Abubakar kalee mana hidhaa Sa'idii wajji jira har'aan kan inni biraa bahe. Borummoo Sa'id akka argitee ooleen bulle argitee akka inni bahu abdiin qabna. Kanaaf ka wanti argitee nama ilmoo namaa tokkotti dhagayamuu qabu kalee akkuma argitee ol naqan saniin namni osoo karaa nagayaatiin osoo bakka kana hin geenne osoo shira walirratti argitee xaxuun namni argitee ilma qabu namni biyyoo ambaa keessa jiru kaayoo tokko namuu sila akka biyyaa ba'eef kaayoo tokko qaba jechuudha. Sharrummaadhaan saahibni yoo wal jala garagalee wal gane argitee jiruma namaa wajjin deemtuu nyaatuma namaa wajjin dhugduu hin jibbita jechuudha. Maaliif? Kalee Sa'idii Abubakarii argitee Mahammad yookaan Shabalee Ooroo kana argitee jechuudha. Saahibbanii jedhaa ture isa argitee jechuudha Muhammad. Sa'idiin akkana taane Sa'idiin saahiba yeroo dheeratti jedhaa ture. Garuu immoo hanga isa argitee bakka saniin gahe itti argitee saahiba fakkaatee bakka san isa naqee booda Sa'id akka inni bahu hin fedhu. Kanaaf Abubakariin biraa ni baasaa jedhe. Maaliif? Kana haa argitee wanni inni godheef sanii fi argitee waan argitee inni yaade dhimma argitee inni dhimma argitee jarri waliin beekaniin ala itti qabu san rabbituu beeka jechuudha. Kanaaf ka maal jedhe seeta asirratti Asaantiwuu. Abdiin akka an ijoollee lamaan tana gad hin baafne fedhaa isatuu bakka akkas argitee bakka seeraa akkan hin dhaye Na iyyatee na kassasee bakka san argitee an ufii immoo ka jarri argitee Abdiin warra seeratiin mana kiyya dhufee bakka dalagaa dhufee na qabsiisuuf akka an ijoollee tana gadi baasu hin fedhuu waan akkanaa sharrii xaxu ani jara jala deemee mana foolisaati argitee mana seerati waraqaa homaa homa olii gad oofaa jiraa. Kana keessaa hoo wanni inni olii gad oofa jiru waraqaa nama tokkooti jechuudha. Ijoollee tana mee wajjin ol naqe jara lamaan tana addaaf baasuu maaltu argitee isa gahe. Kana hunda ani osoo argitee jaraan tana akka gadi baatu kan feene taate har'aan tana saahibuma kiyya qaalii argitee sadar isa argites hanga har'aa duuba jiru kana dhufee hin dubbifne jechuudha. Kanaaf wantoota hin fakkaanne tokko gadi baatee akka gadi baatee hin haasofne siin jedha har'aan tana haga rifatte arginee jirra hundi keenyaa jechuudha. Kanaaf ka akkuma argitee yookaan Abubakar bahee Warqiin shoo saahibatti tiyya isiin haa gammaddu jettee waan kanallee gootu Saa'idiin immoo jaartii isaa akka qalbiin cabdu argitee achitti ol hambisellee jettee waan akkana kana yaaduun argitee ni malalle. Kanaaf waan akkasii san hin yaadin. Akkuma jenne argitee sa'aadaa warqii shoo Abubakar jaarsa keetii miti yeroo dhibba innillee sirraa dhiibbate nullee immoo irraa si dhiibna. Kanaaf jecha har'aan tana naasudha malee gammachuu takka hin qabdu jechuudha. Maaliifis arginee jirra diinni argitee yoo argitee mana keessaa namatti argitee namni diinaa mana keessa jiraate kan maal nagaa illee hulaa san dura hin bahu jechuudha. Kanaaf Abubakar illee akkasitti sin feene ati akkuma jirtutti itti fufi nama kee wajji Abubakar illee nama hin dhabu namni bakka taa'u bakka deemu waan dalagu keessatti yoo jaalala namaa qabaate rabbis ni jaalata. Kanaaf Sa'id immoo akkuma san Sa'idis Har'a boru osoo hin jenne akka bahu abdiin qabna. Haati manaa isaallee nutu bira jira. Wanni argitee isii mataan isii gadi qabuuf gadi cabu tokko hin jiru. Kanaaf hordoftoota argitee hordoftoota keenya bakka jirtanitti du'aayii shaashaa godhaa isiniin jedha. Ayyee ka akkuma isaan jedhanitti saada akkanan ani ishii dhaamsa godhuuf Jaarsa hin beekti ishiin jaarsa abbaa ijoollee fi jaartii akka qabu quba qabdi. Yaa ta'u garuu namni egaa walitti dhufee walitti dabalamanii yaa ta'u gammoo eegan feene jedhee mirga qaba. Ammas ta'u boris ta'a jiruun dirqiin hin taatu jaalala nama taate malee. Kanaafuu yaa Saada, jaarsa kiyya dirqiin duraan maallaqa na jala hattee, maallaqa keetiin dursisaa turtee Sa'iid oolanii jechuudha. Akka dirqii maallaqaan bittee ati jaarsa ofii godhachuu deemuuf barbaadda. Maallaqa yoo jaarsa si barbaadde maallaquma keetii jaarsa si haa ta'u malee dirqiin jaarsa maallaqni si hin bitu jechuudha. Jaalalaan si jaalala bitaa malee maallaqaan jaalalaan bitamu jechuudha. Oo si galee jechuudha. Ee, jechuun anis waan biraa dhaamsa osoo hin taane, wannummaan adeemame kunuu jechuun ana irratti osoo hin taane akka Sa'iid irrattiin shabalee ooroon Sa'iid irrattiin adeemsettiin hubadha. Maaliif yoo jettan, namni kun wanti isa galche illee hin jiru. Jalqabumarraa dubbii isan galchine keessa galee keessaa dhaabbadhu jenneeni didee asiin nu ga'e. Waan kana keessatti haasaa haasa'e tokko keessatti inni osoo nun hidhamin dura jechuudha. Mallaqa isiitii fi jedhe. Mallaqa isiitii fi nikaa na duratti, mallaqa illee na dura kenne, nikaa illee na dura buusuu qaba jedhe. Mana abbaa murtii ta'e jechuudha. Waan san jedhe, isiinis jechuudha doolaara 7000 na jalaa fuudhe jette. Abubakar doolaara 7000 na jalaa fudhate. Gannaman seenaa wanti kun jechuun mee dura kallattii yookiin ittiin na qabsiiftullee dhabde, har'a wagguu ani iddoo seeraa sanitti hin dhiyaadhe jechuudha. Dhuguma rabbii, mee namni tokko, daawwattootaa fi hordoftoonni kennalleen, yooma mataa keessan taate, namni doolaara 7000 isin jalaa fuudhee iddoo mana hidhaa, mana seeraa seenee, iyyannoo irratti hin barreeffattanii isin daawwattootaa fi hordoftoota keenya? Mallaqa nama isin jalaa fuudhe doolaara 7000, 7000 biyya kanaatii miti. Kana bakkitoon kun mootummaan biyya kanaa jechuudha, biyya islaamaa waan taateef tarii kakutu jira hoggoon nama dabarsan. Tarii jechuun keessa ofiitti waa xiqqo bakka akkasii san sodaan ni jira na fakkaate. Fattaalummaa haa oofan malee, bakka harka kakuu yoo gahe kakuu san sodaadha malee waliigalteen dhiisan yookiin ta'a malee, yookiin immoo jalqabumaa wanti kun ka'eef Sa'iidima kana barbaacha akka inni meeshaa qabu waan wal beekaniif, saahiba waan waliin turaniif, Sa'iid meeshaa san natti haa fudhatu, Sa'iidiin qadiyaa naqaaf namni kun waan kana dalage malee, osoo dhuguma isiif quuqame jechuudha, osoo mallaqni isii jalaa Abubakar hate sun isii quuqe, isa kana quuqe, silaa har'uma jechuun iddoo mana seeraa ka itti nu hidhe ka qadiyaa san hin sodaatin, meeshaa kanaan qadiyaa Sa'iidiin naquun garaa isan nyaatin, haqa isii eegaan jalaa fuudhe, haqa isii anarraa fuudhuufin ani isa garaa nyaadhe nan dhiifne, waan kijiba ta'eef malee jechuudha. Kanumaafuu namni kun nama jechuun nama wali oofuuf uumame jechuuf kan rabbi beeka waan isa uumeef, garuu isa gabbaraan jiru wanti inni dalagaa jiru waan biraati malee, silaa rabbi ka akka sheekonni nu himanitti rabbi hogguu nama uumu akka gabbaraniifi jetti sheekonni hogguu himtu. Garuu inni rabbiin gabbaruu osoo hin taane wanti inni dalagaa jiru waan biraati. Kanaaf uumee fi rabbi waan biraatiif uumeen beeyne, garuu hayxi jirtu akka natti fakkaatu jechuudha. Akka kiyya akkana fakkaatutti namni kun jalqabumarraayyuu Sa'iidiif deema malee, Sa'iidima rakkoo naquuf manaa ba'e malee, isiif quuqamee isiin miidhamtee miidhaa isii san isii arguufi miti jechuu barbaadeeti. Ani yaada biraa bal'inaan immoo dhugaa fi dhara jirtu guyyaa Sa'iid gabba'e bal'inaan haasa'uu barbaada malee, har'a waan nama keessaa wal nyaattuuf na harkaa babbaati malee hanganaa haasa'uu hin barbaanne jechuu barbaadeeti. Galatoomii Abubakar, qaalii namaa. Ee, hedduu takka namatti tolta gizee haasoytu. Nama jirutu haasawa. Nama jirutu nama jala deemee rakkoo walii fura. Arraan taan ati gabbaate jechuun Sayiidis gabbee waan takka yaadnu, inshallah rabbi wajjin abdii qabna akka Sayiidis gabboo. Shabalee Orootu dhugaa keeti, akkuma ati jette ilmana dubbii abbaa fakkaateetti Oromoon Abubakar. Ee, kalee silaa waan ati imma haasoytu kana silaa heeraaf seeraan gattaanii nama gaafatanii bareeda ture. Sayid ammoon hijaa biraa jira, hijaa biraa, hijaa nuti hin beekne kan Mahammad saba Shabalee Orootu irraa qabu jira. Kana keessatti hijaa kana irraa boo jira. Maaliif inni kun Oromoodha, saahiba ture. Guyyaa kalee rakkoof bal'oo waliin turan. Akkasumatti inni mataa isaatiin wanni jechaa ture, naaf Sayid hedduu takka wal jaalanna, wajjin nyaanne, wajjin dhuyne jechaa jira. Kana keessatti waan Sayid osoo in Shabalee Oroo quban qabne dalagee jira. Amma hoo Shabalee Oroo akka waan Sayid yoo jiraate siree Shabaleen irti najjaaleetu jira, ka Sayid firraa kararraa meesuu barbaade. Na dhibee dubbiin. Iccitii wayii jira. Iccitii kana Shabalee Orootu. Wanni isaa wanni nuu galu kanarratti Abubakar gadiin baasa Sayid haa hidhamuu gizee jee maaltu nama mul'ata? Ee jarri kun saahiboota addanaaf nu ja'an. Wanni irra kaates dubbiin sana sababa sa'adaa godheeti warqi show godheeti sababa kanaan lafaa kaasa dubbii. Ta'uun qabu waan barbaachisu waan isarraa qabu heera qabna safuu qabna seera qabna. Oromoo gabbaa'ee maan himatiin akka amma miidiyaa irra gabbee ee sayid dhibamee jira dawaa fuudheetiin geessaafi jira firaashaas fuudheetiin geesseefi baxxaanaas fuudheetiin geesseefi Mee hangam takka nama kanarraa gabbuuti hin yaadu inni? Naam, namni tokko namni yaadu, namni bal'isee yaadu, namni safuu qabu, namni heera qabu, namni Oromoo irraa dhalate waan akkanaan dalagu gonkumaa. Ee karaan sobaan dabran deebiin nama dhibeette Oromoon. Maal dhaabbattee? Shabalee Oro. Ee Sa'iidii fi Abubakar wanni itti adda baasuu feetu maali? Kana qofa naa ibse. Dhugaa. Micoon Abubakar as hin jirtu biyya jirti achirraa booche. E Oromooti inaa iyyadhaa naa dirmadhaa jette. Iyyachuu qabdu Oromoo irraa akka dhalatte isiin ilmoon san daa'imti san akka isiin Oromoo irraa dhalatte akka isiin Oromoo taate if beekteeti Oromooti inaa dirmadhaa abbaa kiyya hidhaa keessaa naa baasaa jettee jechuudha. Achirra dhaabbadhu mee ati maal si dhageema? Daa'ima tee. Rabbi sii haa guddisu. Bakkaan siif haa gahu. Akka keetii kan Rabbi hin godhin. Akka ati jallatte kan Rabbi siin jallisin. Isiif du'aayii goonaan. Ammoon daa'ima ija namaa hin naqin. Isiif cinaa qabdee kijiba dhugaa fakkaatun haasayin. Siifiin hima. Fudhadhu ni fudhatta. Haqa keeti. Ammoo Sa'iid arra Abubakar gabbaasne ati immoo naa gabbaase jettee yaalii turte ati gadi hin baasne. Si mijjooyne akka ati yaadde. Silaa irraa Abubakar gabbaasteeti kunoo anaa gabbaase jettee miidiyaa irratti as dhiyeessitee silaa akkasitti karaa shiraa san isaas qabuu feete. Moo siin mijjooyne. Asirratti waan tokko wanta jechuu barbaade jira sila haasa'u illee hin barbaanne beektaa garuu immoo hogguu namni haasa'u na jedhi na jedhi namaan jetti. Wanti kun haasa'a malee silaa qabatamaan ta'ee jechuun yaalame fakkeenya Abubakariin gabbaasaa san inni yookiin namuma asii kana afaan wal keessa wal deebisuuf malee Anaa fi Sa'iidiin afaan keessa ol deebisuuf yookiin waliin nu aarsuuf sila yaada akkasii san qabaate qilleensa irratti osoo hin taane lafa irratti waa dalaga ture. Garuu wanti suni akka na fakkaatutti mucayoo san dhugattiin anamma nama harka arge erguma bahe jechuudha. Iddoon jirru ka iddoo telefoona qabannee akka namaatti ka waa laaluu hin dandeenye waan taateef dhugatti ni rifadhe anu. Ta nama biraallee yoo taate nan rifadha ilmee daa'ima boottu san jechuudha. Akka na fakkaatutti namni kun osoo nu waan san nu godhuu hin taane silaa nu godhaa jiraate nu hin beekna warra achi keessa jirru jechuudha. Osoo waa nu godhuu hin taane as keessas haa ta'uu namni kun nama wal beeku sooshaal miidiyaa irratti daa'imti tun ammas ka gadhiifamte. Sooshaal miidiyaa kana namu hordofaa nama isa hordofu sanis hordofuu danda'a. Waan san ufirraa dhaamsuuf haasaa san daa'ima uf bira kaayee haasa'e moo lafarrattiin waa dalage yoo jenne kana nutu wal beeka. Kanaafoo Sa'iid gad haa bahu waan jiru hunda jechuun ifaan ifatti wajjiin haasa'uu dandeennaa jechuu barbaade. Garuu immoo wanti lafarra jiruuf wanti qilleensarra haasa'amu garagara akka ta'e san akkasittiin namootuma isinumaayyuu haga tokko jechuun shakkii keessa naqee jira faamsee jira amma haasaa abdiin haasa'e irratti Abubakariin in baasa jedhee osoo inni jala deemaa jiru warri sharikaa isa dursee baasee kan jedhu waan san inni kun nutti duudhatuu deemamoo eenyu achi dhaqee ilaaluu deemamoo nu baasuuf dhugaa deemaa ammoo Nin beeyna nu warri achi keessa jiru maal akka dalagaa jiru maaliif arabni kun ni beeytan isin hundinuu waan dhooysu. Nama wajjin yoo haasa'e hogguu inni biraa achi garagale dhufee waa si hima. Namni kun maal achi keessatti akka dalaguu tureef akka dalagaa jiru haga humna ofiitti nu waan wal beeynuuf san immoo ammallee yoo irraa haasa'e illee an sodaa irraa hin qabu maaliif osoo waan fedhe an haasa'e osoo waan fedhe ta'e akka inni Sa'iidiin mana hidhaa san keessatti hambisuu hin dandeenye waan dhibbaan dhibbatti ofi amanuuf Waa'ee isaa irraa, dhimma isaa irraa kophaa kiyyatti haasa'uu hin feene dhugaa Rabbii san teennee Sa'iidin waliin haasoynaafi malee Sa'iidin yoo an haasa'e inni achiin rakkisaan tun na keessa hin jirtu tanaaf haasa'uu hin dadhabu garuu immoo innummaan gad nu haa ba'u du'aa'ii nuuf godhaa nulleen bira jirra isinillee du'aa'iin nu bira jiraadha jechuu barbaada ani isinitti illee dheeradhee jira baay'ee keessa naan gulufte maaliifuu. Namaan deemti waan taateef dubbiin. Dhugaa keeti Abubakar, har'a hanga guyyaa gammachuu lammadaatiin walitti deemnu asumarratti haasawaa keenya dhaabna. Hedduu babbala'uunis faayidaa nu qabu. Ammoo nu hojiin agarsiisna waan ta'eef daawwattoota keenyaaf hordoftoota keenya assalaamu Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.